Yaa ummaa tiyya. Seenaa akaakayyuu kiyya ilma ofii dhaalchise. Abbaan kiyya immoo si dhaalchiseetiin erga du'een booda akka ani dhaalu taasisuu keetiif galata guddaa qabda. Anis yeroo muraasa keessatti of beekee akka saba kiyyaaf dhiigu, akka saba kiyyaaf sagalee ta'u, akka saba kiyyaaf yeroo kamuyyuu yoo du'es saba kiyyaaf akka du'u na taasisuu keetiif naaf jiraadhu. Wanni biraa hoo, wanni abbaan kiyya sitti dhaame wanni biraa jiraa? Kennaan tun nama fuulduratti kennaa xiqqoo fakkaatti. Nama beekuuf garuu akka waan biyya kennaniiti. Mee hoodhu narraa fuudhi yaa sabaaf. Iyyaa doddotii gammoojii dhakaraan si dooyate, jiboolee abbaa kootii haala gaatu fooyate. Galtuu galtuu. Ish. Ay ay ay. Abbaa manaa kiyya tamma mucattii galtuu san dhalche. Goota gootichaatiin sanyiin gootaa gaddeemtu likiskisii tana dhalche. Olii gadi deddeemtee akka raafuu olii gadi raafamti. Maal abbaa ishee. Mee maaltu jira oduu naa dhufti biyyarra? Waan kana dhoksuunuu waan biraa natti ta'e. Ilmoo ilmoo. Galtuu goota goota ture bara. Goota ture abbaan isaa. Dhuguma boo. Goonni gootan da'u. Goonni gootan dhalchuu jedhu abbaan kiyya. Intala too. Ani abbaa kiyyatti hin baane naan jedhatu. Dhuguma inni. Olii gadi deddeemee ijoollee zabanaa oliin qubaara tamachuu guyyuma takka seenaa abbaa isaa humna gaafate. Ijoolleen abbaan isaanii gootaa. Akka abbaa isaanii ta'aniiti. Maqaa abbaa isaanii alaamaa biyya ofiitirra takkatti barreessisan. Kiyya mucaan olii gadi deemee akka ijoollee zamanaa shandarareenaadha. Ayy yaa Rabbi, ilmoo akkamiin naa kennite ati? Ani Caaltuun akkatti kufee ka'ee ijoollummaa kiyya isarratti fixee haadha sabbaas ta'ee anan guddise. Biyya isaa akkatti dubartii akka dhiiraatitti dhiitanii dhiiga ishii dhangalaasanii, ilmoo odoo haadhii argitu akkatti lafatti gadi dhiitanii reeffa fidanii balbala irratti darbaniif, biyyattii tana Oromiyaa ofii akkatti maqaan ishii nuyi jettee, biyyi teenya biyya odoo ta'uu feetu tan biyya hin ta'in tana akka abbaasaa biyya isaa akka kabachiisuuf malee tanan bareeduma kiyya ijoollummaa haadha sabbaas ta'ee irratti fixe, akka ganda keessa deemee too maqaa abbaasaa nyaatuufani haadholii har'a imimmaa isaanii dhangalaa'u kanaaf akka maqaa ta'ee cinaa dhaabbatee imimmaan isaanii na haquufi malee anan isa guddise har'a gadi deemee akka saba isaanaa nyaatuufani. Ayyaa ilma koo, ani maala ossi godhe naa wayya. Mee oduu haaraa kana, oduu haaraa jedhu, oduun haaraa guyyuu hin dhumatu. Biyyi keenya oduu haaraa hin dhabu. Oo bari'u oduu haaraa. Oo galgalaa oduu haaraa. Biyyi biraa kanneen akka Haroobbaa. Wanna adda addaatu ofirraa qabdi. Biyyi teenya ammoo oo bari'u ilmi abaluu mootummaan ajjeese. Oo bari'u ilmi abaluu du'ee reeffisaa darbame morma isaarraa kutanii malee waan biraa dhaga'uutti hin jiru. Ay yaa Rabbii, maaluma nu goote ati? Bara maaliif fidda laata? Bara maaliif fidda laata? Ay, kana lafarra butanii mucaa kana. Mucaa akkamiiti kun? Ay, ilma kiyya kanaa maqaa abbaasaa san kenniif. In ajjeesin na duraa akkunumatti. Maqaa abbaasaa baatee morma dhaanii naa gombisaniimi. Maqaa abbaasaa baatee maqaa abbaasaa hin nyaatin. Akka abbaan isaa biyya isaatii du'e san naa godhu. Yaa Rabbi, mucaa biyya isaatiif moru, mucaa biyya isaatiif dhaabbatu, mucaa saba isaatiif dhaabbatu, mucaa lammii isaatiif dhiigu naaf godhu. Keessi kiyya na gubatee adaraa kee yaa Rabbi kiyya akkana na godhi. Ay ay, naa nyaatu yaa Keena. Maama. Maal maama jetta? Samaammeessu. Maal har'a maal taate maali? Waan keetu sitti ka'e moo maal taate har'a? Ilma ko. Maal taate ummaati? Laali, mee laali kana. Oduu haaraa jedhanii akkanatti barreessan. Mataan sin dalagoota oduu haaraa guyyarra oduu haaraa argaan oolu. Maal jechuudha ilma ko? Oduu haaraa guyyuu inuman beekaa. Akka kinoo oduun haaraa guyyumarraan odummaan haaraan tun maaluma taatii? Tan biyyi bilisoomte jettuun dhageenyuyi. Bilisummaa maaltu jira? Bilisummaa maaltu jira? Ilma guyyuu biyyi abalu du'ee, abalu akkas ta'ee, abalu hidhamee jechuu ilma dhagaa. Mee aniin tun umrii kiyya kanaan wanna akkanaa maafan dhagaa. Mee guyyuma takka biyyi bilisa baatee an du'erree obbaafateeti nagaan boolla isaa keessaa ciisu. Kan hidhamerree yaa hiikamuu. Kan hidhamee itti faradamee baatiif faradamee jechuun kun maali? Yaa ilma koo, wanna akkanaa dhaga'uun narraa hin eeggamu dulloomeeti. Mee dubbisi maal jedha? Waa'ee guyyuu oduu haaraa mootummaa biltsiginnaa baluu ajjeese mootummaan biltsiginnaa. Waan jedhu uummati yeroo Asilaatti laata amma ijalleen hin guuttattu dulloomte maal jedha beektaa? Mootummaan biyya bulchu qaama biltsiginnaa jechuudha inni bilginnaa qaama nu bulchaa jiru kun waraana isaa hidha ergeetiin dubara takka isii ulfa baatii 5 garaa qabdu nama hedduun gudeedaniitiin akkasitti daa'ima keessaa baasanii jedha. Zamana maaliitiin yaa ilma koo? Maali zamanni akkanaa? Zamanni keenya gizee zamana keenya beektaa? Zamana rabbii isaanii itti sodaatanii mootummaan irree mootummaa haaraa fi seera kabajuu kan ammaa kun maali? Waan siin galle jira bara. Mee maaliin yaa ilma koo? Ijoollee zamanaa tun. Ani waan si gaafadha. Kinoo feesbuukuma kana wanni haaraa tan biyya alaa jiru feesbuuk, tan biyya keessa jiru feesbuuk, tan biyya irra jiru feesbuukuma irratti gadi kakkaata. Mee maal seete? Yaa ilma koo, mee sumaa dhuftee ati? Ana haala taphadhee dhufaa jira hiriira. Maal inni tan taphattu kun wanni ati taphattu maal inni? Mee laali ati sammuun kee kun mee xiqquma si haa dalaguu beektaa? Abbaan kee yeroo hani gizee dubaraa olitti dhufu nama akkamitti ture seete? Nama rakkataa gargaaru, tan kufee argee mimmaasaa dhangalaasee tan biran darbe. Nama rabbii isaatiif dhaabbate tokko, nama saba isaatiif du'u tokko, goota akkamii seete? Anallee du'i naan jechaare nagaatti amma ciisa. Kottaa mee yeroo ammaa kana mee taa'i muddaminii taa'i. Jarjaraan re'een oluu jedha Oromoon. Hin jarjarin. Taa'i na dhaggeeffadhu. Tole, dubbadhu. Maal seete? Yeroo ammaa kana, yeroo amma keessa jiru kana, yeroon itti yaadu maali yaa ilma koo? Amma sabboonummaan duraalte. Yeroo durii tarte sabboonummaan Oromoo yeroo abbaa keessanii argitee eenyummaa isaatiin hoggaa boonu kaa Oromoon akkatti dhaabbatee ilaalu hoggaa saba isaatiin boonu adda addaa. Tan zabana kanaa tan boonu maallaqaani, tan kaatu garaachaa fi tan hojjetu tan kufee ka'u garaadhaa fi sabboonummaan sabaa sun dura fi maal seete, sabboonummaan irra jirtu tun tan arrabaa qofa taate yaa ta'u malee tan yeroo duraa sun sabboonaan irree saba ofiitis oodu'e umaa waa takka jagna jagnichaati. Yeroo ammaa kana namni ofiin boonus dhabame, kan ofiin boonus kan sabaan boonus mormuma dha'anii baafachiisan. Ijoolleen zabana kanaatis sabboonummaa kana dhiistee waan biraatiif boossi. Yaa ilma ko, waan takkatu jira, mee ishiin sitti fidaa. Wanni sun abbaa keetiititu abbaa keetiif kenne. Maal seete? Kan goonni Oromoo meeqaa taphni itti dhume sitti fakkaate waan sun. Maaluma laata? Akaakayyuu kiyyarraa abbaa kiyyatti taree abbaa kiyyarraa natti taruu deemu kunoo. Maaluma laata? Laa yaa ilma koo, kan dhiigni saba keetii tan nama meeqaa itti dhangala'e maqaa waan tanaati. Laal, tinoo tana abbaa kee akaakayyuu keetitu abbaa keetii morma irratti dheeffa. Abbaan keetirree aduu si garaatti baadhu san morma isaatiif baasee sabaaf jedhee maqaa sii baasee sabaaf kiyyaanaa hidhiinaan jedhe. Yaa sabaaf kiyya. Laal, kinoo hin bareeddi waan sun. Ani faan iji tiyyaan argine tun, hawwaan bilaan argine tun kana sirritti na argiti. Yaa sabaaf na dhaga'i. Sirritti na dhaga'i yaa ilma koo. Maali, duuti numa jirti. Du'a sareen du'in. Yaa ilma koo. Duuti gootota keenyaa du'aa miti bar. Gootonni keenya du'an duune. Duunni isaanii du'a jagnaati. Ati yaa ilma koo guyyaa takka saba keetii odoon dhaabbatin duute. Mee akka gootu. Taa'i, taa'i, mee taa'i. Hawaasi gaafadha, taa'i. Yaa ummaa tiyya. Seenaa akaakayyuu kiyyaa ilma ofii dhaalchise. Abbaan kiyya immoo si dhaalchiseetiin erga du'een booda akka ani dhaalu taasisuu keetiif galata guddaa qabda. Anis yeroo muraasa keessatti of beekee akka saba kiyyaaf dhiigu, akka saba kiyyaaf sagalee ta'u, akka saba kiyyaaf yeroo kamuyyuu yoo du'es saba kiyyaaf akka du'u na taasisuu keetiif naaf jiraadhu. Wanni biraa hoo, wanni abbaan kiyya sitti dhaame wanni biraa jiraa? Abbee waa baay'ee si dhiise, seenaa baay'ee qaba innirree. Maal seete? Mee dhaqii akka namni ol seene akkan argine jedhee tan siree jala dhokse. Siree san jala akkatti gadi jedhi ilaalimee, yaadannoon guddaan tokko hin jira. Mee achii dhaqi fidi koottu yaadannoo sana. Ayyaa sabaa kiyya. Akka maqaa keetiin jirtu. Fiddee. Fidee jira umma. Fide. Ilma koo, baga fidde. Baga fiddee. Beektaa. Akkasumatti teessi ilaali. Alaabaan tun laal. Odoo waan biraa taate rimni nyaate, kinoo asirra jira waan guutuun. Kanammoo kanaan maree kaa'ee abbaa keetitu guyyaa tokko gadi ba'ee dhufee alaabaa tana, alaabaa tana, alaabaa. Namni guutuun ittiin boonu tana jedheet tana naa fidee dhufe. Anirree alaabaa tanaan yaadannoo isaa kana maree siree jala kaa'ee yaa ilma koo. Kinoo atirree yaa sabaaf kiyya na dhaga'i. Ani haadha abbaa keetiitu abbaa keetii haadha manaa keetii fi jettee kenniteef alaabaa tana. Anis immoo haadha manaa teetii fi isin jedha yaa sabaaf kiyya laala. Kennaan tun nama fuulduratti kennaa xiqqoo fakkaatti. Nama beekuuf garuu akka waan biyya kennaniiti mee hoodhu narraa fuudhi yaa sabaaf kiyya. Hoodhu. Akkasi yaa ilma koo akkatti sirraa bareeda kinoo argitee? Akka ani karaa gubbatti deemu kana taasisteef galatoomi. Akka saba kiyyaaf dhiigu, akka saba kiyyaaf maru, dubartoota immoo karaarratti akka fedhan mootummaan ammaa bilginnaan kun itti taphateetiin waraana isaa itti ergee dhiiga isaanii dhangalaasee barataa kenna fi akkasumas immoo warri mana hidhaasitti sa'a kana dararaa jiraniif akka ani bahee sagalee ta'u akka ati na taasisteef galatoomi. Akka abbaa kiyyaa sanitti anis kufee saba kiyyaaf falmee akka kufu kan na taasisteef galatoomi. Yoo ka jiraadhu taate jiraadhu, yoo hin jiraanne immoo nagaan na jiraadhu. Biyya tana immoo ni bilisoomsa. Beenu yaa Ofii jiraachuu baadhullee saba kiyyaa akka inni jiraatu ni taasisa. Beenu sin dhorku. Beenu. Nagaan na jiraadhu. Tu. Of kal yaa ilma koo. Waaqni sabaa si faana ta'u. Sabni kee akka saba isaaniitiif dhuma sanitti atis saba keetiif dhaabbadhu. Sin dhorku. Sin dhorku yaa ilma koo. Beenu. Beenu rabbi si faana adeema. Galanni si haa ga'u yaa rabbii kiyya. Cinaacha kiyyaan lafa ga'ee ciise. Har'a ooman mucaa kanaa amaanaa abbaasaa harkaan ga'a jedhee halkanii guyyaa yaada ture. Amaanaa abbaasaa oo ba'es oo ba'uu baates kun yaada isaati. Ani garuu amaanaa abbaasaa odoo nyaatiin harkaan ga'uu kiyya. Galanni si haa ga'u. Oo barbaaddee imimmaa saba kootii nan agarsiisin yaa rabbii na fudhadhu. Umaa waa takka galanni kee hin badin. Yaa doddotii gammoojii dhakaraan si dooyate jiboolee abbaa kootii haala gaatu fooyate. Yaa doddotii gammoojii dhakaraan si dooyate jiboolee abbaa kootii haala gaatu fooyate. Abshir mirgi keetumaa jiboo boorataa gaara boorataa booree baasuu siifuu garaa naara. Abshir mirgi.